Wakadhaalika nunjil mu'miniin jedhe. Akkuma isa najaa baafne, Yuunusiin najaa baafne qurxummii garaa qurxummii keessaa, mu'minoota illee toohida kanaan najaa baafne Rabbi. Balaan duniyaatti namatti argamu toohidaan deebi'a. Namni toohida isaa quwwaan qabaate akkuma kana qalbii isaallee Rabbi quwwaa kennaaf. Namni imaaniin isaa toohidi isaa keessaa laafaa ta'e musiibaan duniyaatti dhuftu kun garagalchuu dandeessi. Maaliif? Wanti duniyaa kana irratti argamu hundumtu qadaraan malee hin ta'u. Qadara Rabbiitiin malee, tokkichummaa Rabbii, humna Rabbiitiin malee wanti ta'u hin jiru. Asitti wal arguu keenya ani hin beekun ture. Qanii akkasii akka ta'e hin beeku. Rabbi immoo nuu qaddaree kun akka nuyi wal agarru. Kan taasise eenyu? Quduraa Rabbiiti kun. Quduraan Rabbii waan bira hin gahamne. Kanaaf kun immoo yoo Qur'aana keessatti deebinee ilaallee Rabbiin toohida isaa ilaalchisee nabiyyoota kanneen akka isaan da'awaa gochaa turan asliin da'awaa isaanii toohida akka ture salaata miti salaata dura toohida salaata kun salaatuma sagannu kana immoo inni mataan isaa toohida. Salaatumni sagadnu kun wanti nuyi keessatti jennu kun alhamdulillah rabbil alamin jechuun toohida. Arrahmaan irrahiim jechuun rahmata rabbii bal'aa kan rahmata kun toohida. Maaliki yoomiddin guyyaa qiyaamaa immoo kunis kanuma rabbiiti kunis toohida. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin kunis toohida. Rabbiin gabbaruun rabbiin gargaarsifachuun toohida kun. Ihdina siraata almustaqiim du'aayin kun toohida. Salaata keessatti subhaana rabbiyal aziim jechuun kun tawhiida Rabbiin qulqulleessaa jirra shirkiirraa waan naqaa isa adda addaa waan Rabbiin hin malle hundumaa subhaana qulqulloofte jechuudha yaa Rabbi qulqulloofte sujuudii keessatti Rabbiin qulqulleessaa jirra ruku'ii keessatti akkuma kana attahiyyaatu keessatti ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan jennee qaraana اللهم إني أعوذ من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن المسيح الدجال وأن كن كن توحيد دعاء توحيد Wanti salaati keenya hundumti illee tawhiida. Islaamummaan kan ittiin seenamu tawhiida. Kan ittiin bahamu gara aakhiraatti deemamu tawhiida. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha illallah dakhala aljanna jedha nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam. Aakhiri kalaama isaatii duniyaa kanarraa laa ilaaha illallah jedhee sirriitti qalbii isa laa ilaaha isaa afaanii miti. Isa laa ilaaha illallah isa haqiiqaa. Wanti gabbaramne rabbiin malee hin jiru waan fedhe ta'u jedhee yoo Rabbiin wal arge namichi kun jannata seena. Yoo hin jalqabaate illee Rabbiin abidda keessa sin hambisu. Yoo Rabbiin wal agarre shirkiidhaan yoo wal agarre Rabbiin nuun dhiisu abadan. Inna Allah laa yaghfiru an yushraka bihi jedhe. Ani hin dhiisu jedhe Rabbiin shirkii. Wa yaghfiru maa duuna dhaalika liman yashaa. Kan biraa immoo dhiisuu danda'a Rabbiin abbaa barbaade. Abidda keessa illee yoo seensise yoo dhiisuu baate seensise iyyuu abidda keessatti nafu namni tawhiida qabu. Gubatee ka'eetu achi keessaa bahee iddilii jannataa argate jannata seena namni tawhiida qabu. Yoo immoo tawhiida hin qabaanne hoo abadan inna Allaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna dhaalika liman yashaa wa man yushrik billahi faqad iftaraa ithman aziimaa jedhe. Wanjala guddaa hojjete jedhe. Wa man yushrik billahi faqad dalla dalaalan ba'iidaa jedhe. Namni Rabbitti waa qabe jal'ina fagoo jal'atee jira jedhe Rabbiin Qur'aana keessatti. Soba guddaa natti sobee jal'ina bal'aa ee guddaa jal'atee jira jedhe Rabbiin Qur'aana keessatti murtaasaa jechuudha akkaataa waa'ee shirkii ilaalchisee missaalee shirkii Qur'aana keessatti faalas ulamootii warra gurguddaan Qur'aanni kun jalqabaa ka'ee amma aakhiraatti shirkiidha jedhu. Waa'ee shirkii fi waa'ee toohidaa dubbata jedhu. Haqqii toohidaa dubbata. Haqqii zakaan haqqii toohidaati. Tsoomiin haqqii toohidaati. Hajjiin haqqii toohidaati. Waan gaarii dalaguun haqqii toohida. Toohida malee hin qeebalamu. Asliin isaa toohidaaf ittibaa, ittibaa'ummaa. Ittibaa jechuun rasuula hordofuu. Wanti nuyi dalagnu sharxii nama malee hin qeebalu. Sharxiin tokkoffaan ibaadaan kun Rabbiif ta'u ikhlaasa qabaachuu. Lammaffaan immoo wanti kun rasuulii hojjetaniiru moo hin hojjenne. Kana lammaniin deema dalagaan hundumtuu. Akkanatti waan tokko akkanatti hin qabne jedha Rabbiin. Sharxii kanaan qeebala Rabbiin. Namni Rabbiin wal arguu barbaade guyyaa qiyaamaa darajaa guddaa argachuu barbaade dalagaa gaarii haa hojjetu waan rasuulli hojjetan sallallahu alaihi wasallam walaa yushrik bi'ibaadati rabbihi ahadaa ana biratti immoo akkanatti hin qabne jedha Rabbiin. Kanaaf salaatii tsoomiin kun hajjiin kun huquuqa salaataati. Salaata eeggannee sagaduu waqtii isaa eeggannee salaatii inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutaa jedhe. Waqtii qabdi jedhe salaatii kun Rabbiin. Jamaadhaan sagaduu, Rabbiin kadhachuu, salaati kun keessatti waan dubbannu namni tokko gaafa salaata keessa jirachuun Rabbii wajjin haasa'aa jira. Waan haasofnu kana ma'anaa isaa baruu, ilmii qara'uu, gaafachuu irra gaafatamuuf jirra nuyi. Kanaaf sammuu Rabbi nuu kenne kun aqlii wallaahu akhrajakum min buxuuni ummahaatikum laa ta'lamuuna shay'an jedhe. Gara haadha haadha keessanii keessaa isin baase Rabbiin waa tokko hin beektanii Rabbiin. Kanaaf egasii immoo ega baanee booddee alhamdulillah aqlii nuu kenne waja'alakum as-sam'a wal absaara wal af'ida qaliilan maa tashkuruun jedhe. Ni'imaa Rabbiin nuu kenne kana ha ilaallu, Rabbiin ha shakkarru, salaata keenya ha sagannu waqtiidhaan, keessattuu jama'aadhaan. Masjiidi kun, masjiida Rabbi isinii kenne kun, bootaa kana keessatti, bootaa dur bootaa shirkii faa ture, bootaa adda addaa ture, Rabbiin immoo isin alhamdulillah ahlut tawhiid isin godhee isin maraxatee, wanti kana caale hin jiru. Nyaatarra, nyaata nyaatanii Rabbiin faarsuurra, bishaan dhuganii Rabbiin faarsuurra, alhamdulillah yaa Rabbi atuu nafsee kana keessaan baasinii tokkichummaa kee na barsiiste jechuun wayya caala kana caala maaliif nyaataaf dhugaatii uma nyaanna kan nyaachuun keenya nafu garuu isheen kun hidaayattiin kun hin ulfaatti Nama meeqatu du'e akkasittiin warra fira rasuulaa sallallahu alaihi wasallam gurguddaa atuu rasuulii sallallahu alaihi wasallam laa ilaaha illallah jedhi jedhanii obboleessa abbaa isaaniitiin atuu kadhatanii atuu warra mushrikoota achi jiran laa ilaaha illallah jedha guyyaa qiyaamaa isinii masakkara guyyaa qiyaamaa kan isin fayyadu laa ilaaha illallah dha jedhatu jedhanii nama meeqa dhume atuu rabbii waffaqin jechuudha. Kanaaf rabbiin nu waffaquunsaa tawhiida kanaaf nu waffaqamuun keenya keessattuu rabbi tawhiida isa tawhiidul uluhiyyaa isa nabiyyootitti ergaman kana rabbiin qofa gabbaruu rabbiif sagaduu nadriin keenya rabbiif sodaan keenya rabbi tawakkulli keenya rabbi malee hin jiru jinniitti rarraanu namatti rarraanu malaayikaatti rarraanu bid'aan hojjennu nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam bid'aa hadiisa meeqatti ummata isaanii sodaachisaa turan iyyaakum muhdisaatil umuur waan haaraarraa of eeggadhaa waan haaraan dalaginaa fa inna kulla muhdathatin bid'a wanti haara haaraan kun bid'aadha wa kullu bid'atin dalaala inni kun immoo bid'aan kun immoo jal'ina wa kullu dalaalatin finnaar jal'inni immoo gara biddaatti isin geessa jedhanii ummata kana barsiisaa turan waan addisii ta'e mooliida ta'uu salawaata qara'uu jama'aadhaan walitti nam'anii iyyuu haa ta'u kun akkasii kun hin jiru diinii rabbii keessa wanti nuyi hordofnu rasuula hordofu rasuula hordofuu rabbiin quraana keessatti bootaa soddomaa ol Waggoota 30 ol keessatti Muhammadiin hordofaa jedha. Wa axii'u rasuula la'allakum turhamuun, la'allakum tuflihuun jedha. Wa in tuxii'uuhu tahtaduu, falyahdhari alladhiina yukhaalifuun jedha. Wa maa ataakum rasuulu fakhuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahuu jedha. Waan rasuulli kun sallallahu alaihi wasallam isinii fide qeebalaa, waan inni sirraa isin irraa isin dhowwe immoo dhowwamaa, jala deemaa jedha. Warri Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam hordofan nuura isaa wajjin bu'e Qur'aana sana warri hordofan najaa warri bahan jara kana jedha Rabbiin. Waan dalagnu kana miizaanaan ilaaluu qabna. Rasuulli hojjetaniiru hojjechuu. Hin hojjenne hin hojjennu maal nu godhe?